Hundee diin himuu keessa kaayamaadha jee. Waqaacidatuhu amraani, bu'uurri isiidha wahuma lamaa quba qabaadhu jee. Al-uulaa, ta duraa, al-amru ajajuudha, bicibaadatillaah, cibaadaa Rabbiitti ajajuudha, cibaadaa Rabbiititti biyya ajajuudha jee. Wahdahu laa shariika lahu, kophaasaa lammaffaa haqaan gabbaramu kan hin qabne katee Rabbiin. Ka baaxiliin gabbaramoo hedduu. Wahdahu, kophaasaa Rabbiin san gabbaramaa katee jechuudha. Laa shariika lahu, lammaffaa haqaan gabbaramu kan hin qabne katee Rabbiin. Ka baaxiliin gabbaramu hedduutu jira. Baaxiliin gabbaruunis ni jirti jechuudha miti. Haya, wattaxriidu, kaasuudha, calaa dhaalika, Rabbii bichaa geebaranii gabbaruu kanarratti wal kakaasuudha jee, biyyallee kakaasuudha jee. Wal mawaalaatu fiihi, Rabbuma bichaa geebaranii gabbaruu kanaaf wal aanteeyfatuudha, wal jaalatuudha, jaalallee walii wal godhatuudha jee. Watakfiiru, kafarsiisuudha, man tarakahu, nama Rabbi bichaa geebaree gabbaruu dhiise yookaan ammoo nama Rabbi bichaa geebaree gabbaruu dide kafarsiisuudha je. Ati kafartee jirte jeniini jechuudha. Namni mushrika guni fixe mukaa dhagaa qabrii qubbii abaadirii abdalqaadirii ayyumakkaa jimjimii Rabbi cinaa uguunii fi kayaammatu tehe ni kafra. Hayyee, irraan isinii deebi'a. Aslu diini, hundee diin himuu keessa kaayamaadha jee. Waqaacidatuhu amraani, bu'urri isiidha wahuma lama. Bu'urri aslii diin wahuma lama. Wanni irra gad dhaabbattu jechuudha. Al'uulaa, ta duraa, al-amru ajajuudha, bicibaadatiillaahi, cibaadaa Rabbiitti biyya ajajuudha. Wahdahu laa shariika lahu, kophaasaa lammaffaa haqaan gabbaramu kan hin qabne Rabbiin. Ka shariikni tokkolleen isaaf hin ta'in jechuu ka. Ka isa cinaa gabbaramu, kan wanni takkalleen ka isa cinaa gabbaramu isaaf hin ta'in jechuu Rabbi. Wattahriidu, kaasuudha, alaa dhaalika, Rabbuma bichaa geebaranii gabbaruu kanarratti biyya kakaasuu waliis kakaasuudha jee. Wal mawaalaatu fiihi, Rabbuma bichaa geebaranii gabbaruu kanaaf wal aanteeyfatuudha, wal jaalatuudha jee. Wa takfiiru, kafarsiisuudha, man tarakahu, nama Rabbi bichaa geebaree gabbaruu dhiise ka shirkii godhe kafarsiisuudha jee. Hayye. Athaanii, lammaffaan, al inzaaru, diinniinuudha jee. Maalirraa? Ani shirki fi cibaadatillahi, ani shirki, shirkiirraa biyya diinniinuudha jee. Fi cibaadatillahi, gabbara Rabbii ol ta'e keessatti, akka salaataa faa keessatti, qodhaa godhuu faa keessatti, akkasuma yaammachuu faa keessatti jechuudha. Athaanii, lammaffaan, al-inzaaru, diinniinuudha. Maalirraa? Ani shirki, shirkii godhuurraa biyya diinniinuudha jee. Fi cibaadatillahi, ibaadaa Rabbii keessatti. Wattaghliidu fi dhaalika, shirkiirraa dhoorkuu kana keessatti walirra jabeessuudha jee. Wattaghliidu, jabeessuudha. Fi dhaalika, shirkiirraa wal dhoorkuu kana keessatti walirra jabeessuudha jee. Wal macaadaatu fi innaawaa walirra jabeessuu qofaa miti, nama shirkii godhu shirkiidhaaf jecha aduwwii wal godhatu, xilaata wal godhatu jechuudha. Wal macaadaatu fiihi, shirkii dalaguu kana keessatti aduwwii xilaata wal godhatuudha jee. Watakfiiru, kafarsiisuudha, man facalahu, nama Rabbi dhiisee mukaa dhagaa qabrii qubbii abaadirii abdalqaadirii ayyumakkaawu jimjimii Rabbi cinaa geebaree gabbare kafarsiisuudha jee. Hayye. Athaanii, lammaffaan, al-inzaaru, diinniinuudha jenne. Ani shirki, shirkii irraa biyya diinniinuudha. Fi cibaadatillahi, cibaadaa Rabbii keessatti shirkii godhuu irraa biyya diinniinuudha. Ana antii kee diinniinuudha. Akka wal beektu diinniinuudha. Kan wal hin beekne illee irraa diinniinuudha jechuudha shirkii. Wattaghliidhu walirra jabeessuudha. Fi dhaalika shirkii irraa wal dhorkuu kana keessatti walirra gajjabeessuudha jedha. Walmacaadaatu fiihi innaawaa walirra gajjabeessu qofaa miti aduwwiihuu wal godhatuudha jee. Kani namni tokko aduwwiitti wal godhatu yoonifi namni kun ati namni ati aduwwii godhattu kun yoonifi shirkii dalage. Shirkii yoonifi godhe xilaata godhachuudha qabda jechuudha. Walmacaadaatu fiihi innaawaa aduwwii wal godhatuudha wayyi watakfiiru kafarsiisuudha man facalahu nama shirkii dalage kafarsiisuudha jee. Isiniif ifata jee yaada. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa quraanaan maal jedha? Laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhiri yuwaadduuna man haadda Allaaha wa rasuulahu jedha. Hin gartu yaa nabi Muhammadoo ummatuma dhugaan Rabbitti amanan gartu eega du'an boodaa kaafamuu ka dhugoomsan hin gartu maal yuwaadduuna ka jaalatan ta'uu hin gartu man haadda Allaaha wa rasuulah nama qaalii Rabbii fi rasuulaa dide in biije ka jaalallee godhatee jaalatu ka jaalatan ta'uu hin gartuu jee. Akasi walaw kaanuu aabaa'ahum namni mukaa dhagaa qabrii qubbii abaadirii abdalqaadirii ayyumakka ujumjimii rabbi cinaa gabbaru kun odoonillee tahee jee aabaa'ahum abboottii isaanii aw abanaa'ahum ilmaan isaanii aw ikhwaanahum takkaa obboleeyyan isaanii aw ashiiratahum takkaa hoo gosaa lammii isaaniitillee maan taane jee ka jaalallee godhatan ta'uu hin gartuu jee akkasi jabaachuudha qabna waa lama baranne irra tokkoffaa irratti hundee diin baranne buurri siidhaa waa lama. Hayyee ta tokkoffaadha al-amru bi'ibaadatillahi wahdahu laa shariika lah والتحريض على ذلك والموالاة فيه وتكفير من تركه. lamaffaadha الثانين الإنذار عن الشرك في عبادة الله والتغليظ في ذلك والمعاداة فيه وتكفير من فعله. kana baran rabbi nu haa laaffisu. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Barumsa irraa maarree fi maarreen gabaabduu bareedduu jedhanii haga xiqqaa isinii galuu bareedaadha. Asirratti dhaabne insha Allah darsitti aantu yoo walitti deebine baay'ee bareedaadha. Kana guunii fi qabatan hundi keessanuu sharxii laa ilaaha illallah gaseenu deemna. Laa ilaaha illallaan waan namni hundi beekuun dirqamaati. Ilmaan naa beekaa hin taatu barnoonni kun barnoota aqiidaati. Aqiidaan abbaa kiyyaan naa beekaa sheekaan naa beekaa hin taatu. Abbaa manaan naa beekaa haadha manaan naa beekaa hin taatu. Obboleessa kiyyaan naa beekaa obboleettii tiyyaan naa beekaa hin taatu. Hundi namaatu barachuun dirqama nama hundaati. Rabbiin nuuf haa laaffisu. Kanaaf asumatti dhaabna. Allah subhaanahu wa ta'ala alam. Namni gaaffii qabu yoo jiraatan irraa gaafachuu dandeessan insha Allah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Recording stopped.